Kaayiroo nuti hin tuttuqinaa, kan nu jala jiru nu jalaa deemaati. Dhirti Kaayiroo nutiif damma. Ni imammaan isin nyaattanii jaalalli hirriba isin dhooggee harma badhee yaaftanii ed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 e isin godhu maali? Kilooreksii miti marzii irra deddeebitee haa dhugdu Abduseen laallatu. Juuntaan qabameera. Juuntaa ka kororoksii nama obaasu xilaata shamarranii qabnee harkaa qabna. Barakiinaa maali ganaa beenzila dhuuneetti dhufuu teenya. Kun birqii miti. Kororoksiisan garaarari yaa rabbi filashe garaarari. Abbaan yoo ofii barbaadate kororoksitti wayi mana itti dhufee na dhugisiin jedhe. Akkas gorsa kun gorsa keenya fudhaa yookiin taa'aa gad. Birrii ittiin kennimmee dhiira kana yoo dhugan kasi birrii kee warruma keetitti ergi guyyaa lama si wajjin hin oolu innu jaalala kijiba. Birrii kee ittiin kennimmee guyyaa lama mee ay fidi siin jedhee dhabnaan bade. An ajaa'iban na ajaa'ibsiisa moo. Anuma nama dhiira jedhee manuma ciisee dubartima nyaatee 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 qolomata baasee suufaan deemu uffataan deemu kana qolomata baasee dubartima nyaataa bara. Ay! Isin haa dhahu maal isinii goona sila nu nuti haraamaa isinii yoo jennu sheekotiin faaraadhaa jetti. Waan takka hin beektu sheekotiin tun maaluma beektu. An amma madarasaa jaalalaa maastireet digirii isinin eebbisa yoo barbaaddan. Faarinnati miti. Nu hadaaraa jaalalaa maal akka inni ta'e beekna. Isin ammoo akkuma biyyaa dhuftaniin my friend lubbuu qananii qananiite kaachin qananiite kororoks filesh birrittu nama obaasa malee jaalalli hin jiru kan nama obaasu. Aboona dhaggeeffadhaa warreen Tiiktookii fi warreen Feesbuuka gubbaatii fi addunyaa kana gubbaa deddeemtanii jechuudha. Dhiira Kaayiroo nutti hin tuttuqinaa. Kan hojii jiru nu jala akka deemu godhuuf feetammoo maal jechuu keessan yaadni keessan. Dhiira Kaayiroo hoggaa jettanii dhalaa hunoo maqaa nu balleessite jaanii nu dhiisanii deeman. Ani isinitti himee jira ganamallee dhalaan biyya kamitu Kaayiroo keessaa chiikii qabdi jedhee ture kunoo akkuma an jedhe gizee liif irraa bu'u jaalalleen isii booyatu manatti dhufe kunoo na bira dhaabatee booyaa jira. Ijoolleen takkaa televizyiinan argin filima hindii ilaaltee filima hindii katabaaf bishaan dhuydu kororoksii fakkaatee jaalala jettee isiyyuun ajjeefne jettee dhuydii bar. Maali barakiinaan dagmoo isinif haaraya? Ganaa gaaza dhuunee isinii dhufuu teenya. Barakiinaa maali ganaa beenzila dhuuneetti dhufuu teenya. Ofii isiitii kaballaadhaaf booksii yoo jibbite of taatee jiraachuu yoo hin dandeenye ilkaanii mitiiti kilooreksii miti marzii irra deddeebitee haa dhugdu Abduseen laallatu. Ofii jettu mi'aayi ofii jettu hadhaayi dhagaadaa ta'e darbatamtaayi akkuma soogiddaan jedhame. Kun birqii miti. Dagmoo dhiira Kaayiroo nuti hin tuttuqinaa, kan nu jala jiru nu jalaa deemaati. Dhirti Kaayiroo nutiif damma. Nutiif dammaa hayi nutiif dahaba. Dahaba ni beekanii akkasii. Waa meeqa arginee jirra. Kaan ilmoo itti ulfeessee gaafa siin ulfa ji'a 2-3 taate dhiisee bada. Bultiidhaaf miti kan jarri isinitti fayyadamaa jiranu. Mallaqa ati har'a hojjettu sirraa jiraachuudhaaf jala hin fiffiigin. Sitti ulfeessee ka'ee sirraa bada jennee gaafa nuti sitti himnu lakkii ibboo isin jaalala nuu kennitan maaloodha jarree abaaboodhaan jilbeenfatanii nu simatanu jettan har'a gaafa inni booksiidhaanis maaliin si simatu achumatti abaaboodhaan simatame mal as nutti deebitee wayi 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 ana akkana akkana waggaa lamaan ana akkana wajjin jiraadhee ka'ee ganna baasee booksiidhaan ija na balleesse waggaa 2 mallaqa kan qonarraa nyaatee na ulfeessee ka'ee bade. Maafi as-safaaxa ijiibal maknaaxa jedhe hangaasaa Ibraahimtu jedhe achitti fixadhaa erga sin gorsine. Humaa gochuu hin danda'amu kaa jaalalli sararraayyuu nama qabdi dhiira miti mukarraayyuu nama qabdi amma rakkoon eessa haa dhageeffattu dhalaan hundi tagurra qabu kororoksii dhuydee dhugurra viidiyoon kun seenaaf haa taa'uuf gaafa waa kororoksii dhuganiitiin finxilii jechuu eegalan viidiyoo kana ol deebisa. Kubbaayyaa mararra suuraa isaa gootee suufa matarratti suufa gooteen abbo imbiraatoora addunyaa kana ka biyya bilisoomse kana kubbaayyaan suuraa isaati shaamiziin suuraa isaati mallayyoon suuraa isaati duuydi suuraa isaati fuuldurri suuraa isaati kopheen suuraa isaati eebanni jaalalaan maraatti abbo wamaa adaraakum jaalala teessan shokolaataa tana ta joogiraafii addunyaarra hin jirre. Jaalala teessan ta hadaaraa addunyaarra hin jirre salphattuu rabbi biraatii fi salphattuu hawaasa biraa. Kadhaqqabaan maayan fa'a ani rifadhu waan akkanaa kana sheeka rifattuu maali wamaa adaraakum waggaa 100 waggaa 50 waggaa 20 waggaa 10 daawaa godhee jecha rabbii kan fudhatiin isii kororoksii dhuydeef hin rifadhu ani wamaa adaraakum jibbiin tiyya tana. Akkaan fahamtan waan ani isiniin jedhu kana garaallee na nyaattu ani. Akkas gorsa kun. Kijiba yaatan walitti baatan huduuda rabbii cabsitan warra rabbi maal na godha jedhee zinaa dalaguu rifadhaani. I know. Kadhaa du'aayi abbaan fedhe isinii haa kadhatu. Kororoksii dhuydee miti. Filasha dhuydee washda kalanii fi shuqunaata. Hirrifattuuf ati hirrifattuuf. Nama rabbii ufiitii hirrifanne shamara rabbii ufiitii hirrifanne dalaydee fireendii qaba jettee mucaa haadhaa fi ardaa isaan beeyne nyaachiftu. Waggaa 5 daawaa itti godhee ka kiyya fudhatin isaa ji'a 2 waliin jiraatte fireendii jettee kubbaayyaa marar laxxafatte. Innummaan haa fayyisu. Du'aayii jette as yaate takka wayitetti manintitti takkattu as baanaa sheekotiin du'aayii sheekotiin amaamamaa dirbitee du'aayima jaraatiif teetti. Yaa Rabbi fayyisi. Kororoksiisan garaarari. Yaa Rabbi filasha garaarari. Mashee jedhu. Kallu wal waadaa. Nuti dhimma biraa qabna kororoksii wajjin qabsoo hin qabnu. Abbaan yoo ofii barbaadate kororoksitti wayi mana itti dhufee na dhugisiin jedhe. Abbaan yoo ofii barbaadate kororoksii dhuge haa dhugu. Kororoksiin nagayaan taa'a. Toobaan miicanna, huccuun miicanna. Wanni faranjiin dalaydee huccuun haa miicattuufi malee macureen haa miicuufi miti. Wamaa adraakum. Mana yaalaa san geessa dhiqamaa jira. Lashii qabdi jaalala maraacha jaalala jedhu jaalala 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 Oromoo wallaahi laatu. Gorsa keenya fudhaa yookiin taa'aa gad. Yoomuma onnee ol darbitan onnee ol darba. አሁን የምንፈልገው ኦኔ ነው። ጁንታን ቀበሜራ ጁንታ ከኮሮክሲ ነመ ኦባሱ ጥላተ ሸመረኒ ቀምኔ ሀርካ ቀምነ አና ደበለቴ fayyaalummaa wayii qaba qalbii darree takka qaba dhiirri Oromoo yoo ati jaalatte sitti uftuula osoma jaalattu keessa keetitti dhoyfadhu yoo inni si jaalate mootu ittiin boonin si galeen yoo ufii si jaalate abadan aabidiin sin gatu yoo mootuu ati namni mucaan kun obboleessa kiyya ilma Oromooti jettee akka carraa ta'e foonqan irraa si qabee gaafatte keessi isaa wusxiin waan hin baraminiif Oromoo biratti dubartiin jaalala nama gaafachuu waan hin baraminiif dhiirri Oromoo faara bakka dubartii yoo si jaalatte si gale. Tokko tokko warra biyya Chaayinaatti tamaare nama akka doktoraa kana waan ta'in anama nama baay'eetu akkana jaalatu beeka hin beektan isinis anis hin beeka. An garuu maal godhaa uffata babbareedaan uffadhu akka onneen isii qabbanuuf argite rakkoon kun hundi akka dhufneefi uffata moofaa uffadha karaa gubbaa yeroo deemu gizee laayivii dhufu gizee meeqa isin jiraa ture wanni an suufan uffanneef uffata babbareedaan uffanneef uffata dhabee miti suma dhugaa rabbi shamarran keenya miskiinnan warra jaalala dhugaa beekan kana qalbii hin fuudhu waan jedhuuf gizee hunda argitee ijoollee re'ee eeyduu fakkaadhee yookiin gabaree wayii fakkaadhee wanni an dhufuufi miskiina argitee waan kiyyan beeyne kana jaalatu qalbiin fuudhu inni obbolummaatti itti dhiyaate isiin mootuu foonqaa yaadat bakka jaalala irraa qabeera isii. Yaa Rabbi yaa Rabbi alhamdulillah ka Rabbiin saba kanarraa na godhe alhamdulillah jaalala maraacha jette jaalala kororoksii obaase. Banne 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 banne. Auzubillah. Maaluma nyaattan isin jaalalli keessan ka addaa kun ka aalamaan addunyaan addaa kun nyaannummaan isin nyaattanii jaalala akkana isin kaase kun kamin waluma beeynaa qorsoo boqqoollootii fi maalii fixnee biyyaa yaane ni imammaan isin nyaattanii jaalalli hirriba isin dhoggee harma badhee yaaftanii isin godhu maali isin dubartiin addunyaa marti nagaa qabdi. Warri abbaan isaa guyyarraa ispeeshaala ganamaa galgala itti fidu laal nyaata akkam nyaatu nyaata akkam dhugu laal nyaata 1000 20,000 yeroo takka nyaatee bahu nagaa qaba. Keessanummaan ka qixxaa kun akkamitti dadhabsiise jaalalli yaa Rabbi. Keessanummaan ka qorsoo kun akkamitti dadhabsiise. Peepsii dhugnaan jaalalli itti ka'e beeloynaan jaalalli itti ka'e jaalallummaan keessarraa haan qabu yeroo takka. Namni lubbuu ufii baase min ahli naar warra ibiddarraa shahiidee maali shahiidee jettan warri dagame warri sammuun isaa isa dayde warri yeroo gorsa itti himan gorsa namaa hin fudhanne warri jaalala mallaqaan kararra deemee bitatu wilii salphata kun kororoksiini ta dhuftu filasha filasha jechuun homaa adaraa kun firasha waan inni macuree godhu Masrii dhiisii mustashfaan Jarmanii hin danda'u qabadhaa birrii teessa walitti qabadhaa bakka seeraa deemaa heerumaa zinaa dhiisaa kororoksirraa fagaadhaa filasharraa fagaadhaa tafahamuuna walaa tafahamuuna lugaa. Chaayinaa, Oromiffa international lugaa isinitti haasa'utti jiran. Wayi ana akkana waggaa 2 ana akkana wajjin jiraadhe ka'e ganna baasee booksiidhaan ija na balleesse. Waggaa 2 mallaqa kan qonarraa nyaatee na ulfeessee ka'e bade. Maafi assafaaxa ijiibal maknaaxa jedhe Hangaasaa Ibraahimtu jedhe achitti fixadhaa erga sin gorsine. በጣም ነው የሚያሳዝነው። Wanni amma keessa jiru kun rakkoodha. Dhiirri keenya mallaqa malee dhiiseera. Si dhugaa rabbii amma dhugaa rabbii yoo fedha jechuudha. Biyyuma kam dhaqi mee amma Su'uudii kana ijoolleen akka himattutti shamarran Su'uudii akka himattutti gizee isiin ijaazaa dhuftu akka namni isii dhungatuu fakkeessee harkaan boorsatti fiigaa jedhan akka waan jinniin achi keessa jiru boorsatti. Dubaay kan amma dhiirri xiqqoo waa xiqqoo jiraa jedhan Dubaay kana dhiirri waa xiqqoo jiraa jedhan hayni jirtu sun dubartii 50-60 bira galaa boorsatti fiidii jedhan dhiira tokko hojjetu bar dubartii 50 zarafuuf naannessa. Amma halliin jiru wal ta'uu qofa bakka jirru wal taanee waliif yaannee wal dandeennee waliin jiraachuudha jechuudha. Shamarran keenya jaalala nu barsiisuu dhiirri keenyas jaalala mallaqaa dhiisuu waliigaltee akkas ta'uu qaba. Yoo dhiirri mallaqaa shamarran yoo jaalala nu barsiisuu jedhanii aarii kennan bangaanii jala deeman booda numatu rakkata. Tokkoffaa maqaan nu bada, lammaffaa hinaaffan duunee koroneksii amma jedhu dhugan kan ofii dhuyna jechuudha. Wal affeeran feesbuuk irra taa'anii jaalala jedhanii jaalalli akkam si godhe ka isaa kun akkana na godhe garam si deebise garana gara na galche gara soo asiinillee ina deebise achiinillee ina deebise aalama keessa hin jiru jedhe yoo jaalalli sun waa eegasii jaalalli sun koroneksii yoo basuunatti bayaani bade I know. Rifanne maa rifadhaan ani zinaan haraama jedhee laa haraamaa miti halaala jedhee huduuda rabbii nama cabse an abbaan fedhe mucaa dhukkeen irraa kaatee Masrii seene yookiin Yaman seene badhema seene guyyama agarteef mucaa saantimii 2 keessa hin jirre surree ciccittuu faashina jedhanii duraan ciranii duubaan ciranii paantii qofattu jalaa mul'ata kanuma laaltee mataa inni akkana goggodhu kana laallaan jeelii itti bittee akkanuma foffooya gurra irraa hin salaatu isuma fooya garanatti fooya garasitti fooya jala hin jiru kuni fooyee samaawaatatti dhaame kuni kagaleef qululluun akka kiyyaa kun ammoo faaraadha isin biratti wamaa adaraakum nama isin faaraa jettanii yoo akkanatti fooyin akkanatti fooyaa ballaalila as keessa waan jiru jeelii asitti sabatee keessa isaa jiru osoo dhiqani wamaa adirraakum wamaa biran ciisan akkanuma fooyee Habiibatiin tiyya waan nama guurtee itti fitti mallaqa. Eegasii wayita inni birriin lash jedhee inni taraa kororoks. Of dhaqaba shamarran Oromoo saba kootiif isin gorsaan. Saba kootiif isin gorsaa uf dhaqaba. Birrii teessan gara argitanitti gadi hin naqinaa. Akkas gorsa kun. Gorsa keenya fudhaa yookiin taa'aa gad. Yoomuma onnee ol darbitan onnee ol darba. Ijoollee re'ee eeduu fakkaadhee yookiin gabaree wayii fakkaadhee wanni an dhufuufi miskiina argitee waan kiyyan beeyne kana jaalatu qalbiin fuudhu inni obbolummaatti itti dhiyaate isiin mootuu foonqaa yaadat bakka jaalalli irraa qabeera isii. Homaa gochuu hin danda'amu kaa jaalalli sararraayyuu nama qabdi dhiira miti mukarraayyuu nama qabdi. Amma rakkoon eessa haa dhageeffattu dhalaan hundi tagurra qabu. Koroneksii dhuydee dhugurra viidiyoon kun seenaaf haa taa'uuf gaafa waa koroneksii dhuganiitiin finxilii jechuu eegalan viidiyoo kana ol deebisa.